Oduu waraana Bilisummaa Oromoo ilaalchisee amma nu gahe qabna. Waraanni Bilisummaa Oromoo kan Wallo keessa socho'u magaalaa Kamisee fi naannawa ishee Sanbatee fi Caffaa akkasumas bakkeewwan murteessoo to'annaa isaa jala oolchaa jiraachuu hime. Ajajaan buttaa Wallo Kamisee akka OMN itti himetti humni waraana mootummaa cabee baqatee naannawa san gadi lakkisee baheeti jira. Humna naftanyaa nu cabsuuf nutti dhaadachaa ture haleellee cabsine irra aanneerra kan jedhu waraanni kun hanga walabummaa Oromiyaa agarrutti waraanni keenya kutaa Oromiyaa cufarraam bakkeewwan tarsiimoo qabachuuf kufee kuffisaa jira jedhan. Qeerroo fi qarreewwan Oromiyaa kutaa Oromiyaa mara jirtan hanga bilisummaa dhugaa agarruu hirrafina kan jedhu ajajaan buttaa Wallo Kamisee kun walargaan Finfinneetti jedheeti jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo Finfinnee dabalatee goolee Oromiyaa hundatti sochii jabatti akka jiru OMN yeroo garagaraatti gabaasaati jira. Turtii gabaabaan ajajaan buttaa Wallo Kamisee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork wajjin taasisee akka ittaanutti dhiyaatam hordofam. Jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo baga gammaddanii siniin jaa ammoo warri bildiginnaatis baga dildilirraan kuftan baga rabbi sin salphisee baga immoo nuyi lubbuun jiraannee ijoolleen Oromoodha ijoolleen dhaloota qubeetun kan boruuf abdatamtu tun waraanni Bilisummaa Oromoo Kamisee seenee bildiginnaan baqattee bakka TPLF komboshaarraa achi qotaatarte immoo waan harbuu asii qotaattarree jirra. Makalakaya dhufus biyyatee waa hunduma haala mijeessineetuma gaggadhiisuu jirra. Ijoolleen Oromoo Walloo baay'ee nu boonsitanii baay'ee galatoomaa isiniin jaa ijoollee Oromoo Walloodha. Goota sanyii warqitu wallaahi baay'ee isiniin boonna. Baga rabbi nu garsiise silaa dirraashii nu balleessuuf yaadee rabbiin ammoo isaan balleesse. Shira nurratti xixamaa ture shira nurratti Oromoo Walloorra xixamaa ture namuu biyyattu namuu quba qabdanii waan dhageessanii. Akkuma immoo isaan shira nurratti xixasan rabbiin nu dirmatee rabbi gargaarsa qabna rabbi bira jirra. Dhiiga abbaa keenya dhiiga obboleeyyan keenya kalee nu biraa kufanii san deebisee harka isaatiin rabbiin nu kaffale. Hordoftoonni bildiginnaa baga rabbi salphise baga xinnaatanii isiniin barbaada. Wal argaan magaalaa Finfinnee Oromiyaa nuuf haa ta'u inshaallah yeroo gabaabduu keessatti. Kamisee geetii amma humna qeerroo jala jira humna qeerrooti jarri keessummaa keenya ta'ee jira. Keessummaadha bakka Kamisee Caffaa Sanbatee haxaayilleen bakka amma sodaa keessa jirti jarrinis keeyyaanu kan akkasiitiin waraana Bilisummaa Oromoodha akka deeggaran ijoolleen qeerroo Oromiyaadha akka jirtu hundaan diicuftee waan qabdu inni qawwee qabu inni dhagaa qabu kaanii akka falmatan bichaa biraan naageessanii isiniin jaa. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya oduu ammee amma nu bira gahe kana qophiilee keenya biroo keessatti bal'inaan kan isin bira gahu ta'a. Horaa bulaa.